Kam godha? Waan ergiireen gaddaatee bakka takkannannaatee achi. Hansheetii mucaan. Gadda waan ta'e turte agite gaafa sanbataa rakkoo ta'etu gibbii keessatti uumamee ture. Rakkoo maalii gibbiitti uumame? Isatti ganama kaatee dafi nama ganama kaatee dhiiga argitee achuma kaastee bakka sammuu ishee sirrii hojjetu. Dhiiga nama du'ee argitee? Ishee ofin beektu amma? Beektu takka takkan teessee achiin gaafuma achitti kaatuma masumoo nagaa dhabdi nurguuf akka tokkotti. Nan beelee naan jetti gaafa middeen afaan kaa'uuf jedhu immoo ilkaan ishee wal ciniine guyyaa misaa irratti. Kanarratti sagalee dubbadheera. Maqaa gooftaa Yesuusin abiddatti jijjiirina. Fayyina guutuu fayyitu. Jimaata galgala ajjeetu fedha lubbuu obboleettii kana. Fooni keessa daf wayyaa shabde daf fooni laphee isheerra halkan walakkaa ajjeetuudhaaf kan jettu daf dafin siin jedhe raatu fudhi keessa maqaa gooftaa raatu fudhi keessa maqaa gooftaa Yesuusin fooni keessa humna dhiigolichaan caraan caraan arraba ishee ki dubbadhu humna dhiigolichaatiin abidda sirra kan abidda laa kun daf caraan footoon ishee mana xibaaraa jira galmeen ishee hundumtuu mana xibaaraa jira gooftichi immoo guyyaa irraa kanaa kaasee irraan diigeedha harka jalqabatame biyyeessuus himedha daf caraan keessaa deema fooni keessa fura buddaa fooni keessa daf fooni keessa abiddadha wayyaa ishee abiddadha daf dafi caraan keessa tokko isa dhumaa biyyeessuus bilisa irraa kaasee humna dhiigolichaatiin nagaa haaraa fuudhii ka'i lafa kana ka'i obboleetti ka'i obboleetti na ilaalime maal taatee kaatee mee Yesuus gooftaa jedhe dabale dubbadhu ani fayyeera dhime dabale dubbadhu maatiin keessa jiru naqamteeru haadhi kee lubbuun jiru eessa jirti? Naqamtee jirti. Torban irra dhukkubsachaan turre isheenoo? Dawwalee fi beeku waliin dawwale. Maaliif? Tureera argin dawwalee fi. Achis asiis maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gooftaan humna du'aa cabseera. Warra jirtan aadaa gooftaa ol fudhaa ameen jedha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gooftaan humna du'aa cabseera. Mi'iyyiti narraa cabeera dhime. Narraa cabeera. Dabalitti narraa cabeera. Narraa cabeera. Waaqayyo na fayyiseera. Waaqayyo na fayyiseera. Amma deemi ofii keetti deemi. Eera gooftaa kanaaf ulfina fiduu kan danda'u. Intinnaa ta'e isaa hidhaa eekkoon immoo waaqayyoof galata fida. Waaw. Obboleettii kana iddoo biraa fuudhanii geessaniitu irratti daggamaniiru. Jimaata dhuftu lubbuu ishee balleessuu barbaada. Waaqayyo faayilicha haqeera. Ajandaa sana diigeera gooftichi. Waraqata iddoo lamatti gargar tarsa'uun argina ilaala. Waraqata iddoo lamatti gargar tarsa'u. Maqumti ishee warraa kaasee geddarameera. Ilaame eere bareechiti. Akka baaqilaa affeelamee fayyaa keessaa ba'ee biraa wanti baay'een dhumee badee kan ishee fayyaa ba'e. Waan dhaloonni baay'een ittiin nyaatamee badee kee fayyaa ba'u. Lafa dhaloonni baay'een nyaatamee madaa itti nagaa ba'i. Ilkaan dhaloota hiddee madeesse sinyaatin maqaa Yesuusiin. Ilaa dhimmi ishee jannaa ishee gargar citeera. Akkuma amma feete kan harraa kaasee isheen nagaadha. Iyyaatti nagaadheedhaatti dubbadha. Dabalaan nagaadheedhaatti dubbadha. Eewudha Dibooraa jedhee ture sin maqaan ishee Dibooraadha. Obboleettiin kun har'aa kaatee abjuu haaraa jalqabdi. Samiiraatu Dibooraa. Eewudhamta maqaan kee amma? Samiira. Samiira miti asirraa kaatee Dibooraadha galateeffadhaa fi. Ilaa isa iyyuu koy. Mee haati qoroon duuteedhaa dubbadhaa. Haati ishee akkasii akka haadha qorooti. Harka kee achi qabiiti ijjigaayyoo jedhiin. Ijjigaayyoo. Waaqayyo du'a kee hambiseera jedhiin. Waaqayyo du'a kee hambiseera. Maal keeti isaan? Ijjigaayyoon hin du'an. Harka
Harka tol fudhame Yesuus haa dubbadha. Mee warri fiddan akkamitti fiddan kaa dhaabadhaame. Ganama makiinaadhaan finne. Of dandeessee hin deemti. Hin deemtu. Yeroo sin asii lallabaa turtanii asirra baannee akkas dabarsinee gashine gahee. Okay, ganama yeroo ganama warra baatamanii galee. Umaa deemuu hin dandeessu. Waan tokko ilkaan ishee ol ciniinee jira yeroo sanatti. Amma immoo fiigii mee obboleetti deemi miila keetiin. Eewudha iyyeefoo dhiiceeleenca Yihudaaf jalata fiduu kan danda'u. Kan inni naa godhee fanoo jecha naa bawwaanan baasu akkaasaaf teenyuree kan warra daagataman ol kaasu garummaa naa godhee diinota koo hundaa'e laasise maadhaan isaaf godhee waaqayyotu boojuu koo deebise isaan eeggatu ribee mataa ubaa jala taa'ee maqaansaa ulfaatu diina koo miila koo jala kaa'ee gararraa koo taa'eetu isaan yaaddessuu gad darbatee kanaafan faarfadhaa diina koo du'ee kan obboleetti. Beektaa mucaa kee yeroo dhufte hin beektu mucaa kee hammaa tolte kana hin beektu mucaa kee akkamitti akka dhuftes hin beektu akkamitti akka dhuftes hin beektu mee gooftaa kana barka walitti buusaa galata fidaa akkamitti si qabe yeroo si qabe akka taate hin beektu gidduu kana akkamitti akka turte maayyuu hin beektu mucaa kees hin beektu ammoo ammoo re beektamoo hin beektu mee Yesuus na fayyiseera dhime Yesuus na fayyiseera. beellama qophaa'ee si eeggachaa jiru xoofoo fannoo irratti dhiiga isaa ofii dhangalaase sanaan Waaqayyo dayyaaseera. Sagalee wayyoo wayyoo sagalee ililleetti jijjiirameera. Bara baraan nagaatti si deebiseera. Waaqayyo ayyaanaaf araara isaa si deebiseera. Waan cimaatu diigameera maatii keerraa. Mana keessanitti gaddiin ta'u. Mi'a moree deebite mana keenyatti gaddiin ta'u dhime. Mana keenyatti gaddiin ta'u. Waggaa darbes mudannoo wayii ta'ee ture maatii keerratti. Dhiphinni wayii tureera. Guyyaa irraa kanaa kaasee ajandaa sana Waaqayyo diigeera nagaan ta'eera.